nama kamiiniyyuu ol fuunee nama kamiiniyyuu gadi buusuudha rabbina jaanuu habaasu. Gaaffii ati na gaafatte irraa yeroo jalqabu nabaanii wanni inni godhe hundisaa soba miti. Wanti inni lafaa kaasee dubbate siin jiru wantoota namni hedduun sodaatanii yookiin bakka itti kennuu dhabanii narraa callisanii anis eegee dadhabee bilbila koos cufee sooshaal miidiyaas dhiisee ofii kooti fi dhukkuba kootii walitti deebi'een iyyuu inni barbaadee na dhabee kana godhe malee wanti nabaaniin soba dubbate tokko hin jiru. Isa kana ammuman ifasii gochuu barbaada. Maaltu ta'e yoo jette immoo jalqabuma irraa kaaseen sitti himaa.Anii fi obboleessi koo Aleeksi nama reefu ol bare miti. Nama waggaa dheeraadhaaf ol beeku, nama rakkinas qoosaas dhugaas waliin mari'atee waliin ture. Har'a yookiin kaleessa waggaa tokko dura nama ol bare miti aniif inni. Yeroo inni waa hojjetus waan na barbaachisu irraa fudhee inni kanan beekaa jechuudha. Gara dhimmaatti yeroo deebinu ani gaafa inni dhimma kitaaba kootii maxxansuu jalqabu dursa namman kabajaanii kitaaba ergee fi obboleessa koo Aleeksi argitaniittus naa beeksisaa ture naa maxxansaa ture. Haa galatoomu. Kana qofa miti akka obboleessa kootiitti namman sagantaa eebbaa onlaayinii irratti poostarii isaa hojjadhee kabajaa waames isa. Kana namni hundoon beeka kun waan lafa jirudha. Kabajaan obboleessa koo Aleeksiif qabu waan xiqqoo miti waan inni irratti waan hin taane dalagus yookiin bifa biraatiin isa maqaa balleessus miti. Isa kanarratti isa kana qabadhu. Itti aansee gaafa kitaabni koo karaa onlaayiniitiin eebbifamuudhaaf jedhu an akkuma beekamu feesbuukii sadiin qaba. Feesbuukii sadan sana waan na adabuufan tokkorraa gara tokkootti an dabarfadha. Yeroon kitaaba kana beeksisuu jalqabu namni garattiin na argatu hin qabu. Namoonni hedduun feesbuukii sadii qabda waan ta'eef gar tokkotti deebi'ee yaada jedhu naa kennaa turan. Anis yaada kana fudhee innumti Aleeksumte dhufee ilaameeffatee aanaan jedhe. Ati feesbuukii danuu qabdaa. Feesbuukiin kee sadii waan ta'eef isa sirriitti akkasii guddatu barbaaddutti deebi'ee gar tokko godhadhu. Inni kunii sisin fayyada. Namoonnis immoo yoo si argachuu barbaadani miisenjara tokko irraa si argatan. An haala kootti feesbuukii tokkoon fayyadama miisenjarii kan biraan fayyadaman ture. Isa kan namoonni hin beeku. Toleen jedheeni obboleessa kooti namni kun namni naa gorsaa jiru walitti dhufeenya qabnu sitti meera. Hayyee waan kana gochuu isaan beeku ati nama na beektudha. Rakkinaan qabu iimeelii siifan kenna. Feesbuukii koo raayitii naa godhii meeqaan godhamaan jedhee gaafadhe. Ji'a tokkotti birrii 2,000 weenaan jedhee an immoo kan meeqa barbaaddaadhee na gaafannaan an kan ji'a 3 barbaadaan jedheen maaliif eebbi koree galaa waan ta'eef. Tolee jedheen akkaawuntii keenyaa ergeedheenii birrii 9,000 kan ji'a 3 irratti galchee iimeelii koos kabajaan kennee fi feesbuukiin koo adabbii garaagaraa narra jira naa hilaali naa sirreessi sana boodan jijjiirradhaan jedheeni hayyee rakkoon qabu naan jedhee feesbuukii koo raayitii naa godhee anis feesbuukii isan duraan fayyadamu dhiisee baheetan feesbuukii isa kanatti deebi'e. Ammi kun hundi nagaadhaa jechuudha. Anis immoo amaneetan itti kenne obboleessa koo kanatti. Malee namni nama shakkutti waa hin kennu tarii iimeelii kennuu dhabuun iimeelii kennuun dogongora haa ta'uyyuu malee Aleeksi immoo har'an barreenan isa. Kanaanutuma jirru ani paaswoordii jijjiiruuf yeroon jedhu feesbuukiin paaswoordii naa jijjiiruu dide. Yaani nan dhiisee girgirrii eebba kitaabaattan goree an nama mana rabaatii baheedha. Wanni hundinuu ajandaan natti ta'e achumatti dhiiseen eebba koos itti fufee sana booda yeroo nan yaalu iimeelii koo irratti paaswoordii naaf hin dhufu. Nan yaalaa roon jedhee naa deebisa bakka sanitti itti bubbu'eef jedhee dhuman dhiise. Wanni kun hundinuu akkuma kanatti utuu jiru eebbi kitaaba kootii kan onlaayiniis xumuramee nagaadhaa obboleessi koo Aleeksis naa beeksisaa siifan gurguras naan jedhee chaalenjii siifan eegalas naan jedhee naa wajjiniin ture. Galgala wayii namni wayii natti barreesse. Haay naan jedhee namni sun maqaa muslimaatiin hin jiru haay hin jedheeni kitaaba keen barbaadaa naan jedhe. Kitaaba keen barbaadaa kitaaba keen immoo an nama mana kitaabaa qabudha. Bishooftuudhaaf buraayyuurraan mana kitaabaa qaba. Kanaafuu kitaaba kee baay'inaan nama barbaada waan ta'eef jumlaa isaa meeqaan naa kennitaa naan jedhe. Ragaan ni jira sitti nan erga viidiyoon waan hundinuu waraabamee jira waan ta'eef. Jennaan akkuma namoonni fudhataa jiranutti fudhatta. Namoonni bifa kanaan fudhataa jiru jedhan sagalee qabeef jenaan daqiiqaa 30 naa ture naan jedhe. Namni naa barreessaa jiru kun
hayyeen jedheeni namoonni biraas kitaaba koo fudhataa turan waan ta'aniif gara biraatti siyyaanne nan eegeeni saatii 5 walakkaa akka Itoophiyaatti saa 11 itti dhufee hin raftee naan jedhe lakki hin rafne jennaani amman dhugaa jiruun sitti immoo barbaada an maqaan koo dhugaa Roobeel Taasisaan jedhama dhaloonni koo Amboodha an dhaabbata Iinsaa jedhamu dhaabbata mootummaa guddaa keessan hojjadha wannan arrasi barbaadeefis immoo dhimma tokkotu jira dhimma sananiyyuu sitti muuf dhufee dhimmi sun immoo hiccitiidha hiccitiin kun immoo si laallata malee ana hin laallatu naan jedhe waa'ee koo moo jennaan eeyyee waa'ee kee hayyee maali inni hiccitiin sun jennaan hiriyoottan kee dhiirri 2 fi durbi 2 walii galanii suuraa kee irratti footooshooppii hojjetanii suuraa kee kana gadi baasuuf jedhanii dhaabbata keenya dhimmi kun seenee jennaan gurbaan Jimmaa tokko dhufee intalli kun mucaa biyya kootiiti suuraan si akka hin maxxanfamne naa godhi jedhee jennaan sitti dhufee jennaan namoonni waan akkanaa godhan eenyunni jennaan eenyummaa jaraa amma sitti namoo waan sinitti dubbataa jiru kana kunoo ragaansaa bilbila kana keessa jira wanni hundisaa waan lafa jirudha waan ofirraa kaasee dubbadhu miti maalan jaratti balleesse maal jara goonan kanarratti godhu anarraa maal barbaadanii jedheen waan itti jaratti balleessite ani hin beeku garuu jarri shooppii waa hunda xumuratanii viidiyoos xumuranii suuraa kee xumuranii jirodhee simpilii jarri hojjetan jedhee suuraa shooppiin irratti godhame suuraa fuula qullaa kootii qaamni waan biraa irratti godhamee jiru natti ergee akkuma ilaaleen narraa dileetii godhe yeroo sanatti narrifadhee maalan gochuu qabaree hin jedheen namni kun dhaabbata mootummaa guddaa keessan hojjedha naan jedhe ammas immoo ansi baraaruuf han dhufe kan na erge ijoollee biyya keetii ijoollee Jimmaati malee an waan biraatiif hin dhufne waan naan jedheef erga na baraaruudhaaf dhufte ati kuni maalan gochuu qaba yeroo kanatti jennaan viidiyoo sitti bilbilame hin kaasinii liinkilee sitti ergaman hin seeninii kan kanarraa fi of eeggannoo godhi naan jedhee na gorsee an hojii koo dhiiseen seenaasaa jira waan ta'eef saatiin hojii ga'eeraa nan deemaa waan biraa jiraate sitti himan an karaa kamiinan si argachuu danda'are wanti kun waan baalageedha ana dubartii muslimaa tokkodha wanti hojjetame kun ati yoo natti himteetta shooppiidha dhimma kana xumuruuf maalan gochuu qaba jennaan ammaaf sabariitii hojii galeen daqiiqaa muraasa booda sitti deebanaan jedhee hayyee jedheen obsee takka jedhee dhufee bakka footoo kee kabar feesii godhaa jirra fuula kee kamiyyuu sooshaal miidiyaa kamirrattuu akka maxxanfamne hojjetaa jirra waan ta'eef naa sabarinaan jedhee an taa'eedhuma masmararra eegaa an rifadheen jira namoonni yeroo sana bira jiru nama tokkottuu himu ammoo waadaa naa galee akka nama kamittuu hin dubbanne waan kana anaaf si gidduudha akka hin baane jedhee yoo dhimmi kun ba'ee ana hojiirraa mootummaan na ariyataa siis immoo ijoolleen suuraa kee hojjetan kun sirraa maxxansu waan ta'eef iccitii kana naa tiksinaa qabinaan jedha toleen jedhee nama kamittuu himuun dhiisee gara halkan saatii 11 keessa dhufe maal jedhee ijoolleen ana wajja'anii maanaajara jaraati an hoogganaa jaraati jarrina jarra jiranuu ijoollee Amaaraa fi ijoollee saba biraati waan kana yeroo kavarsii godhanuu waa barbaadu jarri kuni waa sirraa barbaadu waan ta'eef waan tokko jechuun jaraa hin hafuu naan jedhe maalinni wanti jarri barbaadanuu jedheen waanuma shaa'ee waasin jechuun jaraa hin hafuu ennaani dubbiin kun shooppiidha naan jedhaa jirta kan na ergee kan si erge mucaa biyya keetiiti naan jedhaa jirta an mucaa si erge kanas hin beeku sila yeroo dhufte akkuma nama firaatti akkuma nama naa yaadeetti dhufte amma akkamitti maallaqa na gaafattaan jedheen jennaan egaa inni shaayee jedhamuun dirqamaa naan jedhe achumaa nan zimmi jedhee amma mataan na dhukkubaa jira nan rafaa boru walitti deebinan jedheeni dhufee deebisee utuu kan nama biraati jedhe kan namoota biraa $1,500,000 hanga $1,000,000 fudhatu waan kana gochuufi ati immoo mucaa miskiina kushiina arabaa keessaa reefu olkaatu waan taateefi birrii 50,000 jedhee ijoollee kana sirraa kadhe ijoolleen kun immoo kana fudhatan malee suuraa kee kana baakkaawuntii moo maal godhanii suuraa kee deebisuu danda'u naan jedhee jennaanan erga akkana ta'e gurbaa Jimmaa walitti nu fide sana fidiitii isaan na asobsiisii isaan aseen dubbii kan adda baafadhe yoo dhuguma wanni kun maallaqni kennamuu qaba ta'e kennaan jedheen gurbaan yeroo fedhe ofiif siinaa saanaan jedhee narraa cufee birrii 50,000 naan jedha birrii kan ammoo motora nyaatu fidee nutti kenna malee nuti akkaawuntii irra hin galfannu an hojjetaa mootummaati waan ansiin jedheef akkaawuntiin koo sin to'atama bilbiloonni keenya sin to'atama ammayyuu hojii koo irratti riiskii fudheen siinaa sa'aa jira naan jedhee
jalaan callis yeroon akkanaan jedhu akkaawuntiin isin argamu birrii 50 nama biyya namaa jirudha suuraan hojjetame shooppiidha an kanan ergaa jiru isatti inni akkaawuntiin fedhu ananga tokko yoon kushinaa keessa turellee wantoota akkanaa kana nama hubannoo dhabe mitiyan nan fudhee nan qeebalee irraan callise guyyaa guutuu galgala teelegiraamiidhaan dhufee haayinaan jedhe ammas maquma sanaa jira viidiyoon isaa siifan ergaa wanni inni barreessu hundinuu jira haayinaan jedhe dabiin haayi jedheeni na wallaaltee jedhe eenyuun isin barree jennaan maalii ganama waliin haasa'an turre amma ammaatti na wallaaltee jedhe akkaawuntii wayii ergee birrii 50 kanarra galchee naan jedhe yoo akkaawuntii kana immoo nan fattashsiisa kan abbaa ta'e hin bara jettee ofirrattis murteessiteetta hojii koorrattis murteessiteetta naan jedhe achumaan arrifadhee nama kana baruun qaban jedhe an hanga kanatti feesbuukii koo keessa namni jira waan jedhu sammuu keessaa hin qabu garuu wannan beeku suuraan sun hanga nama ergeennan suuraan sun fudhatame isii kana nan beeka garuu hin dubbanne feesbuukii koo yeroon seetingii keessa seenee jedhu namni irratti adii godhatamee jira lakkoofsi Itoophiyaadhuma 44 irratti adii godhamee jira meeseenjeriin koo daqiiqaadhaan seenamee ba'a nan bare nan dhiise wanti immoo hedduu natti dhagahame hanga wanni kun gara kanaan barreeffamu obboleessi koo Aleeks dhufee salaamataanaan jedhee fatu maaliif badde maal taate nama kitaaba bituun argee nama jimlaa kitaaba 200 bituun bakka itti argee bakka dura birrii galchi jedheeraanii yeroo dhaggeeffatte naa deebisi jedha anamma kanatti isa jedhaas hin jiru innachi waan biraan irratti godhaaru nama biraa ta'ee yaadaara malee qalbiin koo gara kana hin jiru achumaanan isaa deebisee ittiin haasa'e ittiin walii galiiti yoo kitaaba barbaade kitaabni maxxansaa jalqabaa xiqqaateera maxxansaa ittaanu bitaadheen dhiisee biraa deebiisaan amma zimmin jedhee booda takka turee birrii kana hin diddeenaan jedhe galchuu diddeenaan ijoolleen sila birrii 50 naan jedhanii 100 malee hin fudhannu naan jedhaniiru 100 kee qopheessi yoo kana hin taane immoo ati yoo bakka itti argitutti of argitaa naan jedhe atoo shooppiidha naan jetteetta dubbiin kun shooppiidha shooppii nama wallaalee jiramoo jennaan maatiin kee jiran shooppii kana eessaa beeku namni hundi waan argee amana malee waan ati jettee miti ati dubartii islaamaatii ani amantaan koo amantaa biraati naan jedhee naan isaa tura roobeel taasisaa kun jechuudha kanaafiyyuu ati nama akkanaati waan taateefi ofittiin qaladinii maqaan kee baduurra maallaqattiidhuma ijoolleedhaa kennitee dubbiin kun haqabbanaa'u naan jedhe nan dhiise deebi'ee dhufee immoo yeroodhaafi maallaqa kana birrii 30 ofii kooti ijoolleedhaa sii kenneera ammaaf afaan jaraas irraa qabachiiseera ati maallaqa barbaade naan jennaan egaa yaa obboleessa koo ati maallaqni kun akkaawuntii irratti hin galu jette harkaan dhufuu qaba jette ammaatiin koo maatii baadiyyaa jiranudha maallaqa kana yoon baases maallaqni kitaabaa fi sababa kitaabaatii walitti guuramaa jiru ammallee xiqqoodha birrii kana yoon baase maaliif baafta naan jedhama naasa barii obboleessa koo baadiyyaa jirutti bilbileetanii isaan walii galee horii haadhaaf abbaa kootii gurguree akkani birrii kana naggaadee jimmarraa gara finfinnee dhufutti sii kennee akkaan sitti kennuun godhan jedheen hayyee godhinaan jedhee amma akka namni messenjera keessa jirus baleera waan ta'eef aan obboleessa kootii bilbilee ilaa obboleessa koo Kaalid waan akkanaa kanaan irratti deemaa jira waan ta'eef dhimmi kun kana an nama kana abbaa isaa baruu hin dandeenye an itti bilbilee ittiin haasa'uu hin danda'u lakkoofsa kennan kennaafi waan kana jedhi ittiin haasa'i rabbii jedhiiti sagalee saamunaa waraabee abbaadhuma kanan baraan jedheeni obboleessi koo akkuma isin sooshaal miidiyaa irratti dhageessanii ittiin haasa'ee sagalee waraabee naa ergee obboleessi koo nama kanan beeku ayyaroon sagalee dhagahu Aleeksin taphachuma nan bare ani Aleeks reef waliin barru waan ta'eef sagalee kana nan qabadhee birriinis si dhufan jedhaanii jira lakkoofsa namaa barbaade nama finfinnee jiru dubbiin kun amma gaa shira kan xaxamaa jiru namni waan kana godhaaru dhaabbata mootummaa keessan jira naan jedhee dhaabbanni mootummaa dhuguma dubartii tokko irratti kana hunda godha wanni jedhu sammuu keessa na jira erga immoo dhaabbanni guddaan biyyan bulcha jedhaa jiru kana godhe namoonni xixiqqoon bifa kamiin dubartii gowwoomsaa jiru namni kun nama kanatti dhiifamuu qabu miti waan ta'eef ana fatee irratti shooppii hojjete yoo birrii kana gaafate namoota viidiyoo dhugaa qaban hoo maaltu irratti godhamaa jira waan jedhamu waan sammuutti na dhufeef dhimmi kun biyyi seera qaba an dhalattuu biyya tokkooti seerri waan kana naa ilaaluu danda'a waan ta'eef garuma seeraatiin itti deema jedhee informationii isaa fudhadhee inni anatti yeroo sagalee tokko qofa waraabee irratti maree akkan isa ta'uu hin barre godheeti kan inni natti erge sagalee furdaa gadhiifame jechuudha amma qulqulleeffameera sagaleen sun sana hunda godheetan amma irraa calisuun jammare an abbaa ta'e beekaa isa ta'uu bareera namni irratti godhaa jirus isuma waan ta'eef namni imeelii koo kenneefis isa waan ta'eef
namni kun erga kana hunda irratti godhe an dubartii tokko waan hin ta'eef shirri kun irratti hojjetama dhuguma yoo mootummaan biyya keessa jiraate dhuguma yoo namni dhugaa dubartii tokkoof rakkatu yoo jiraate nama kanaaf furmaata naaf kennuu qaba dheetan gara seeraatiin hordofuu jammare maalan godha gocha kanaan irratti raawwatame maalan furmaata gochuu danda'a jedhee yeroo nama gaafadhu ati waan biyya alaa jirtuu fi jalqabarra obboleessi kee haa dhufu obboleessi kee dhufee isarratti bilbilame waan ta'eef lakkoofsi isarratti bilbilame haa ilaalamu. Naan jennaanan obboleessa koo ramadaana keessa baadiyyaadhaa kaasee finfinnee fidee mucaa afaan hin beekne lakkoofsa lamaan itti bilbilame lakkoofsa lama obboleessa kootti bilbilame keessaa tokko lakkoofsuma feesbuukii koo irratti adii godhamee jirudha. Lakkoofsa lamaan iyyuu fuudhee dhaqee inni karaan beeku waan ta'eef yeroo dhaqee gaafatu maquma nama kanaatiin bahee naan jedhan. Ahaa dubbiin kun nama kana godhaa jira waan ta'eef seerri maal naa gochuu qaba jennaan isin biyyan jirtu waan ta'eef yookiin biyyatti dhuftee kissii banachuudha faayilii isii kana fudhattee yookaan immoo biyya sana teessee bakka bu'iinsa ergattee seeraan gaafachuu qabdi. Infoormeeshinii jedhamu fudhee otoo dubbannu hangan kana godhaa jiru dhaabbata Iinsaa jedhamu dirasii lakkoofsa barbaadadhee bilbilee dhuguma namni roobeel taasisaa jedhamu dhaabbata keessan keessa jira jedhee gaafannaan nama kanaa hin beeknu naan jedhamee naa deebi'e. Bakka kanatti hundi sinnaa baroo qabdanuu dhimmi kun Fatihaa qofa miti kan inni ilaallatu. Dhaabbata mootummaa biyya keessa jirus biyya alaa jirus namoota maqaa kanaan deeman laallata. Erga dubbiin kun kana ta'e an callisuun qabu hanga dubartummaa kootii waan hin danda'u nan godha jedheen deemee embaasii dhaqee embaasii irraa waraqaa baafadhee wukkilinnaa ergadhe. Wukkilinnaa biyyatti ergadhee eebbi kitaaba kootii eegaleenaan dubbii kana wal keessa gochuu hin danda'u waan ta'eef eebba koo fixeenii itti deebi'aa jedhee sana booda eebbinuu geggeeffamee utuma dhimma eebbaa kana wajjin wantoonni tokko biizina godhanuu yeroon deeme yeroon dhimma kana eegaluudhaaf jedhu gidduu kanaan egaa wantan sinimuu qabu utuunan Aleeksii waan tokko hin jedhin Aleeks adii jalaa na baaseera an Aleeksii hanga wanaatti waan tokko ittiin dubbadheen beeku hanga guyyaa har'aatti Aleeksii maaf kana na goote hin jenne feesbuukii koo kan ji'a sadii naa godhe jedhe ji'a tokko qofa naa godhe vaariyoon isaa irraa bade anoo birrii 9,000 sitti erge maaliif kan ji'a tokko qofa naa goote jedhee hin gaafanne nan hinnan dhiise inni sadii jalaa na baase waan ta'eef wal dhabiinsa tokko isa wajjiniin hin qabu gara isaatiin Aleeksisa noormaalii kanaan ergan kana hunda godhee nan baasisa feesbuukii koo keessaa loogaawutii godhee imeelii koo hunda jijjiiree isas baasee dubbii kana yeroon eegalu gurra nama hin beekama anis birrii erguu dideera xumura irratti maallaan jedhee itti barreesseen ati dhuguma nama mootummaatii dhaabbata mootummaa kamiin keessa hojjettee shira kana irratti dalagda an biyya namaa yoon jiraadhees haadhaaf abbaan koo biyya keessa jiranu gibira gabbaranii mootummaa kana waa godhaa jiru isin dhaabbata mootummaati ofiin jedhaa yoo dhuguma dubartii tokko irratti kana kan gootan ta'e isin warri dhaabbata mootummaa keessa jirtan yoo rakkoo mataa keessanii qabdu yoo immoo maqaa mootummaatiin kana irratti gootan ta'e seerris jira waan ta'eef maqa balleessii dhaabbata mootummaa keessa jiru hojjetaa jirtu waan ta'eef jedheen itti barreessee jennaanii xumurarra dhufee Ammaaliin siin jedhee yoo waan hojjedhu baruu barbaade viidiyoo dawwalii an viidiyoodhaan bakka hojjedhu biiroo koo sitti agarsiisa wanni hundinuu waan ansi sobeen qabu jedhee jecha waynaan jedhe erga ati araadaan irratti taate kana hundaan irratti goote ani immoo hiriyoottanuma keettan si deebisa hiriyoottanuma keetti si deebiseen sana booda ati waan taatu of ilaaltaa naan jedhe achumaan ajandaan garaagaraa barreeffamuu jammaree wantoota sooshaal miidiyaa irratti deemaa turan namni hunduu ni beeka. Hiriyoottan koo duraan wajjin dhaabbatanii obboleettiinaa ta'anii gateettiinaa ta'anii turan hundi jaraanatti deebi'anii diinan irratti ta'an. Nan dhiise maaliif kan godhamas hin jenne nan dhobse nan danda'e nan dhokfadhe ergan dhimma kana seeraan qabe dubbiin kun ifanaaf godheen callise. Turanii maal godhanii nama natti ergani ji'a tokko walakkaa dura nama natti erganii qaxxisaadhuma yaafatiyaa kissii nama kana irratti banuuf deemtu dhaabe yoo kana hin dhaabne. Namni itti argame nama dhokfamuudha. Lakki nama dhokfamu miti barbaachisaa yoo jettan nan hima nama kabajamaadha naman bakka qabuuf naman dhimma isaanii ta'ee dhimma kissii sana adda kuteedha waan ta'eef. Ustaaz ibsaanatti erganii yaafati'a ati ijoollee durbaati namoonni kun namoota waa hedduu hojjetanu sooshaal miidiyaa irratti sagalee qabu har'a kitaaba kee hin bitte siin jedhaa jiru wantoota garaagaraa qabna siin jedhaa jiru yaa obboleettii koo si qofa miti namoota eebba kee irratti argaman illee maqaa balleessina jedhaa jiru waan ta'eef dhimma kana dhaabinaan jedhamee jennaanan kabajaa isaaniiti kissii sanas nan dhaabe jaarsumaan siif dubbatama naan jedha waan ta'eef
akka jaarsummaan hanganaa dubbatamutti nan obsee irra deebi'ee egaa kissii dhaabinaan jedhameera meerra jaarsummaan dubbatamu jedhee jennaan hanga guyyaa har'aatti namni jaarsummaan dubbateen jiru inni kun sakaanii namni kan biraa dhufee yaafatee barreeffama wayan feesbuukii irratti maxxansiin ture yaafatee dubbii kana dhiisii keessaan sii xumurraa ati ijoollee durbaatii waan sarratti deemaa jiru hin beektaa hiriyoottan kee kaleessa si wajjin turan sitti deebi'aniiru kitaaba kee maqaballeessiin irratti deemaa jira ati jara kana hin dandeessu waan ta'eef ani sis hin beeku akka obboleettii tokkottan iyyuu siif dubbadha jaarsummaan sii qaba sabarinaan jedhee namni abbaa joobir jedhamu jimmarraa takkaalee nama sanaa waliin beeku bilbileena kadhateennaan hayyee atis akkana jette miti nan dhaabbadhan jedhe nan eegee qanii xiqqaatoo xinnaanaan jedhame nan eegee namni dhufe hin jiru namni dubbate hin jiru wanni kun arafaa dura gaafan gara hundaan furmaata dhabu ajandaan akka feesbuukii irratti bahee salaamataa jedhuuni namni inni kaan na arrabsaa inni durbaa na arrabsaa inni dhiiraa na arrabsaa namni qindaa'ee ajandaan irratti godheera waan ta'eef an filannoo nan qabu seeraan dhiisnaan jedhamee si qofa bira darbinee ustaazota illee maqaa balleessina naan jedhameera anaa jiru ustaazonni maqaan jaraa baduun qabu dhugaa koo rabbittan dhiifadhaa jedheen hangee kana qubaa koo waan kana hunda taaggala dhiiseen bilbila koo cufadhee waa hunda isaa dhaabee onlaayinii dhuma nama hundaa dhiisee haa fayyadamu abbaan humnaa jedhee cufadhee dhiisee guyyaa 10 olan bilbiluma daarektii fayyadamaan jiru. utuunan kanaan jiru kaleessa malee dheengadda'an wallaahi wabillaahi watallaahi an intarneetii fayyadamaan turre feesbuukiin amarraa argiteettaa fatee waa'ee kee waan deemaa jiru naan jedhanii isa nabaanii maxxansee argee nabaanii dubbisee egaa ati garan itti si barbaadu nan dhabe dhukkubsattee jirta waan ati keessa turte nan beeka dhimma kee immoo namni furmaata sii godhu akka hin jirre nan beeka kanaafan kana maxxanse silaa seeraa soo ta'e seeraanis humna hin jiru ajandaa soo ta'e maqaan kitaaba keetii badeessi sol galchanii si sarrabsanii hiriyoottan kee deebi'anii sitti diina ta'anii jiru carraan jiru dhugaa kee immoo hin argattu silaa namni dhugaa kee dubbatu hin jiru innumti kun akkas irratti godhame haa beekamuufan kana godhe naan jedhee wanni jiru kanadha dhimma kana immoo namoonni beekanu baay'eedha namoonni silaa furmaata naa gochuu danda'an ni jiru ta'a namoonni jaarsummaa jedhanis ni jiru garuu namni dhufee naan dubbate hin jiru wannan amma sinitti me hundi isaa ati yoo barbaadde Saajibsaa yeroo dhufan sana jaarsummaa qabame moo maal ta'e jaarsummaas qabame kan lafatti hafee wanna ta'etu sunu. Jaarsisi haa dubbatu ustaaz maaliif dhiisinaan jettanii dubbii kana jaarsaan fixadhu naan jettanii jaarsisin jettan kunoo eenyunni eenyutu ergee maaliif dhufa anaanaasaa meeraa jennaani dubbii kana namni dubbanna jedhe Imraan Xaayirii fi Toofiq Tamaamii fi Amaan Shamsuuti jarri siinaa sawuu naan jennan hayyee kabajaa keessaniif kabajaa jaraatiif kissii kanan dhaabadheen isan sila eegaluu adda kutee deebi'ee isaanii meerre jaarsummaan kaleessa hin dhufa naan jettan sun jedhee jennaan hamma siif siin dubbatu obsi naan jedhanii hanga guyyaa har'aa namni naan dubbate hin jiru. Dubbiin jiru isa kanadha. Waa'ee kitaabaa irratti dhiibbaa inni sirratti godhe jira. Eeyyee jira. Kitaaba gurgurtaa keessatti maal keessatti wanti heerama? Anarra ji'a lamaa fi waa'ee kitaabaa miti waa'ee mataa kootiyyuu quban qabuani. Yoonan kitaaba koo irratti hojjedhe namni naa hojjeta. Kitaabni inni finfinneetti hafe. Kitaabni inni jimma jiru jimmatti hafe. Inni asii ollaaniidha asitti hattamame asitti hafe. Hattaa kana bira darbee Dubaayitti erguu jedhee Dubaayii naame jechuu didee namaan na hojjechiisaa jedhee waa hunda godhee ka'een addaan kutee ammataa koo dhabaan jira jedheen bilbiliin harkaa fuudhamee innaan ofii kootii manatti gale. Har'a sarraa an bakka